Yooya, ammallee yooya, naganni sanbadhaadha. Armi geettanii jirtu baga jiraattan. Piraankiin dhufee falmata birootii waan hin jedhuuni. Jiruun Ameerikaa kuyyanatti ulfaate akkamitti akka faarse bulaa taane mee natti mii jedhame. Waan inni naan jedhu deebisaa walumaan dhageenya. Yaadda isanii jedhu. Halo obbo Falmata akkam bultan? Naguma. Biizii on jiraatiin daqiiqaa 5 yookaan 4 akkas naa kennuu dandeettu? Okay, eenyu sin baree garuu? Oh, maqaan kiyyaa Tulluu jedhama. Okay. Yaa Kaalifoorniyaa jiraadha. Eessa Poortland jette? Kaalifoorniyaa. Oh, California. Yaa Kaalifoorniyaa irraa si bilbilaa jira kan jedhu ni beektaatis jireenyi Kaalifoorniyaa kunini baay'ee expensive cimaadha. Egaa biyya kanallee dhufee ture. Sagaleen keessaniif fagaata garuu sin dhagaan jiru. Sirriitti. Oh, ani sirriitti si dhagaa. So, jireenyillee baay'ee natti ulfaate. Kan jedhu karaalee tokko tokko osoo na qarqaartanii waan tokko tokko na agarsiistanii. Waan akkam? Yaa wanni amma nama waatta waanuma siyaasaa kana waan ta'eef osoo faarsee bulaallee ta'e akkasiin karaa natti argisiistan. Jechuun Kaalifoorniyaa jiraata? Kaalifoorniyaa jiraadhe. Garuu biyya biraattis isteet biraas deemuu barbaanne garuu asum turuu barbaada. Garuu jireenyatti qaala'ee akkuma abtaabuu lammuu sun isanis faarseetuma osoo naa dabre jiru. Somaaliyaa maqaafi kanaaf qabdooti. Jechuun karaa osoo natti argisiistan akkamitti mootummaa kan wajjin faarsan akka itti jiraatan. Amma ati kana duuba dalagaa hojii bilbila dalagaa hiyyara bilbiltee bara. Oh, dhiifama hin beekne. Jechuun amma kun anaaf naan gallee waan gaafiin teeti. Mootummaa kana akkamitti akkatti dhiyaattu na gaafataa jirtami? Anis faarseetuma bulaa. Anu mataa kiyya takkaa moorra mootummaa kun nameen beekuun si jeen amantaa? Isinis amma mootummaa waliin hojjechuu jirtanii maali sun dhagayeeti? Lakki ani mootummaa hojjechiisan jiru lakki. Dhiifama. Mootummaa walquun qabnu. Ana kaani wala baaniin akka nama tokkotti akka dhuunfatti waan na dhagahamu dubbachaa jira malee nama akkasittillee mootummaa wajji quunnamtii qabu miti. Maybe Abtaamuu fa'aa quunnamuu dandeessa. Okay, jechuun gorsi ati naa kennuu dandeettu fa'aan jiru? Gorsa maali si kana ani abbaa kiyyaan carraaqqatee bulata dukaana ammatti bakkitti naa bilte kun dalagaatti ija dalagaan uumadde beekta. So ati faarse bulaati miti jechuudha. Biizinasa kiyya kun amata dheeraan jiraachaa jira. Ani mootummaa irraa illee faarsuu hajaan qabu. Haganuma si jechuu barbaada. So yoo karaa mootummaatti dhiyaatu barbaadde akka Abtaamuu fa'aa warri biyya dhaqee dhufe isaan fa'aa quunnamuu dandeesse, no? Okay, can I ask you one more question? Yeah, postii kan kee tokko ture dhiyoo kanama miidiyaa irratti argee ture. Waa'ee Jawaarii tokko kamatti asitti yaadatta si wajjin nyaadhee maali irraanfadhee posticha. Bulguu. Sani ilaali yoo dhugaa dubbanne. Namni Jawaarii caala mootummaa kana faarsee jiru yoo haasummaa isaati. Sigala. Kanaafuu falmataan dubbatee dhiise gizee gaafa dhugaa Jawaar qabu Jawaar wajjin dubbannaa Jawaar wajjin dhaabbannaa gaafa Jawaar kararraa daddaate ammoo Jawaar kararraa daddaate jechuu kun haalummaa hirummaa onnee gaafa ta'udha. So kanaaf Jawaar sirriin jiru waan hin anjeessan dhugaa seera gaafanii jira. Deebii fufaannoo dhaabbatee jira so wanta. Yeah, postage exactly link qabanne malee harka su waliin nyaadhee namni deebi'ee nam nyaatu bulguudha maali ka jettu sun akkas jechisan jette akkamitti irraa walitti akka mufattan saniif si gaafadhe akkamiin dura Jawaar kan
sagaleen kan kee fagaachaa jira dhiifama. Sagalee keessi si dhaga'amaa jira. Waraabachuu jirtaniin beekaa. Kan nu gane Johaari malee nu miti. Isaan nu gane. Ani Johaari hin ganne ammallee Johaari hin jaalladha lubbuutti jira. Okay. Kaayyoo Johaar amma dura dhaabbateef gaafa inni dhugaa dhaabbatee godhaa ture san dhugaa wajji dhaabbanne arrammoo isaatu fararraa maqe. Malee natti miti. Ani san ganne Johaar yoo aballeesse wajji balleessuu qabna? No, never. Fayyaa argadhu. That's it done. All right. Johaar badiirra jira amma. Okay, akkasitti amantaa Amma inni faannoo fi wanni hojii deemu kun karaan nu baafne nu naantoo ana kanama dhuunfaa tokkotti. Okay. Yeah, sanifin dura ammallee an Johaar personally rakkoo irraan qabu. I like him. He's my brother. Okay. Okay. Thank you so much. Yani ni akka prankiitti dhufee ture garuu ergaa cimaa nu dabarsite. Ashira. Ani isteetiin dubbata isteetiin deema. I don't. Laale ani ilaalcha kiyya baruu fedhan public irra kaayan sodaadhu. Sigalee? Arge. Dhugaa jirtu akkuma isaan ganaa walgahiin June 5tti hiriyoota akkasitti Johaar xiqqeessa akkasitti dhiiga nu dhaabe san bira Johaar dhaquun sanuu anaaf dhukkuba tokko mataan isaa. Anu baay'ee toksi barbaadaa ture poostii kan keessuun arge akka maalirra agas mufachuu danda'a waan jedha. Gaafii kana yaa naagara. Politically yoo waan namni jedhu badde chaanee qonna yoo jedhan waa hunda waan godhanii waa hunda waliin ribii gochuudha. Maalirratti namni isarratti maal akka dubbatu waan dabre namni qoqqootu nama waan amma harkaa qabu hin beekne. No, jechuun ki beekaa waan dabre qoqqootoo odoon ta'inu maalirra kaka'e waan akkas ta'e bulguudhaa akkasuma hin jedhe ture amma bulgu jedhe of yaamuu jechuun isa maalirra kaka'e akkasii. Johaar gaafii tana gaafadhu deemiti. Amma fakkeenyaaf ani yeroo amma dura gaafa Johaar akkana jee yoon ganin jee yoon Johaar gane amma Johaar hin ganne bara. Nama hubannoo qabuu fi nama siyaasaa beekuu fi nama ija duuba waa laaluudhaaf an Johaar ganee hin jiru ammallee kan ganne Johaar malee ani Johaar hin ganne sigalee. Johaar bara waa beekatti eebbaleessoo. Deemaati nuti bilisoomnee jiran nuti isaa bara kakursi jala qabaa mootummaa Oromootu nu jeeban. Dhufee gaafa inni irraa beekkasimi. Ammallee taanaan ani ijannoo kiyya sanuma. Ani abbaa fedhe irraa hin deebi'u. Johaar ta'e abbaa fedhe ta'u ol been dhukkee irraa kaasa irra kaayenne. Haga dhugaan dubbatinitti. Garuu amma namni gizee siyaasaan akkasa saarte faarsee bulaa jinni waan akkanaa sana namni gadi hin jiru beekta. Hin dhageenyu waan akkanaa. Okay, galatoom taa'imni kan qillees irraa fudhadde. Dhiifam guddaa. Okay, akkas ture prankiin gara seriesii deebi'ee. I hope waan irra barattanii yaada. Mee viidiyoo kallee sheerii godhaa, copy link illee godhaa, nu qarqaara. Gaafii obboleessi hin gaafate. Obboleessi hin falmata Ibroo ha gaafate viidiyoo tan sheerii godha obbo Jawaar Mohammediitiin gaafii sun akka inni itti deebisu isatti deebisa galatooma saniin jedhisan warri tiktaakii